Furdoodhaan jaama. Natti as qabdaasa. Astagfirullahi alazim. An furdoodhaan jaama. Cubbu. Hayi. Duraanuu sila garaa maal gara gaggaluu maaltu fide? Mudhiitti jira irree mudhii sonsaa laala qaama. Lillaalu mudhii sonsaa fi jinni. Ta mudhiin barbeela barbeela. Sonsa idaa mudhiin sonsaa akkana. Sonsi kana. Mudhiin sonsaa kana. Sonsa ganda keessanii tokko akkanatti sagal sonsa tokko bishaan irra qubatu tokko galee mudhiin qallishoodha. Nuti sonsi sonsi nuti nuti ijoollee baadiyyaa sonsi keenya waan nyaatu qabaa mudhii isaa furdoo sonsi biyya teessanii waan nyaatu qabu warra magaalaa gadi. Qalloo mudhii sonsaa jaamtaa reete amma. Wallaahi qalloo mudhii Ija ajaa'iba. sonsaatiin jaama wallaahi wallaahi. Yoo dhiira taate garagaltee mudhiin qabatanii fuuluma duraan akka mudhii qabi. Kijiba. Maal jette? Gurguddaan kun dhufetuma wallee qalloo mudhii sonsaa jettu dhaggeeffatee nurratti utaala. Akkam ta'e ta'uu dhiira taate? Fuula duraan mudhii qabadhu. Gadi jiin karaan. Wallahi gadi hin jenne. Laa laa Amma mudhiin bakka tamee akkamitti adda bahee nuti? Maashaallah jina maan quudhitu summi. Duraan malee duubaan hin beeksiftu bara. Eh? Mudhiin duraan malee duubaan hin beeksiftu. Sa mudhiin dhala amma bakka tam mudhiin teessan eessa akka jirtu beekna. Akkami beekna amma mudhiin bakka tana jirti bakka harmaa kana. Dura achi kan jirti mudhiin. Adeero si siin mudhii bakka hin beekne ta'eeti wallaaltee nagaa fayyaa wallaaltuu nama godhi. Dantaa keeti mudhii bakka hin beekne kottu na agarsiisa. Siif abbaa raddaa kottu na agarsiisa. Ati mudhii na isa mudhiin teessa. Mudhii bakka. Michoon tu waan Mudhiin namaan jetti teessati. beektaa garaa na gubdi. Mudhiin teessati. Hin qabu mudhiin mudhumaa hin qabu. Hin qabu. Mudhiin Silaa teessa mudhii namaan isaa jetti. fuutu. Gizee akkatti gizee akkatti bargaafatanii teessanii nyaattan hin beektanii gizee namni mudhii isin gaafate ni aartan. Ni aartan. Zamaanoon kuuleen furdoo. Yalla nagaatti zammi. Kuuleen furdoo. Naan jee jettee lola biraa buufti. Si ragatu jirti naan jennaan hin barra. Anuma duratti ana ragattu biyya barra. Daa dhaggeeffadhu si dhiisi si kan hin qallamne dhiisi. Madaam tiyyaa'u kan akkana tallaajaa fi fireezara keessa jechuudha. Halkan kana keessa bulu halkan tallaajaa keessa asii oliin bulu takka waan takka naan hin jenne wallaahi laazii. Wallaahi badhaasaa mee noobalii. Dallaajaan maal? Eh? Firija. Asii waliin kee firija keessa bulta. Wallahi firija keessa. Asii wal kee firija keessa bulta takkaa madaami tiyya ishnaan hin jenne wallahi. Warabbal kaaba. Dallaaja keessa bu'a maaliif bultaati? Ni oowwitee suuti. Masoo firee. Dallaaja siif iddoo dallaaja tokko. Naquu kullee as gubbaan dallaaja tokko. Kamallee. Dallaaja haala nama qabbanne. Qoy dallaaja. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Dallaajni sii? Eh? Dallaaja. Akkam? Nagaa fayyaadha. Maal qamaatarra? Dallaajan qame. Dallaaja. Maal si Sidiis ta'e kutte. Eenyu ana moo? Sidiis ta'e kutte. Sidiis ta'e kutte. Dallaajaaf si barbaanne dura.